Kaatuun talattiina. Surprise! Ishoo asuma ga'e intala koo. Meerri abbi surprising koo. Qophoofteettaa? Ee. Amma ija kee banadhu gaa. Manni abba. Hin nayin intala koo, isin kana booddee kan waliin wal jaallachuu dandeessu, kana booddee namni gufuu isinitti ta'u, namni isin dhorku tokkoyyuu hin jiru. Anaaf haati kee isinii hayyamneerra. Dhuguma keedha abba. Dhugumaan siin jechaa jira, kana booddee ifatti wal jaallachuu dandeessu. Yeroo dhiyootti immoo cidha bareedaa isaa qopheessinee akka isin wal fuutan goona. Eeyyee akkasi gaa ishoo ijoollee koo amma gaa jaalala keessa walii ibsaame. Sin jaalladha. Anis sin jaalladha. Ishoo akkas malee. Kaatuun talattiina. Ede eenyutu bilbila isaa isaa bulte?